amalli koo sanatti jijjiirame bakka gosa midhaanii bakka jiramiti midhaan shunkurtii wantoonni adda addaa yoo natti ba'ee na jibbisiisuu qabe. Maal ta'ee tanan akkamittiin osoo hin pireediin natti hin dhufin deebi'ee waan kanan ta'a waan jedhutu keessi koo na shakkisiise. Dhufee turtii ji'a tokko maali ji'a tokkoo fi torbee lamaa booda moo gara ji'a lamaatti qofin jiraachu. Kaza deemee maalan ta'ee faarmaasii dhaqeetiniin fideetini cheekaappii ofuma kooti manatti fincaanuma kan keessan cheekii gochuu dandeessan jechuudha. Yoo of shakkitan bakka wanti akka dadhabbii akkasuma nyaata isin jibbisiisu waan akkasii gaafa isinitti dhaga'amu. Ashama harka fuudhee akkam jirtan hordoftoota chaanala kootii kan taatan marti keessanuu nagaan rabbii lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu akkam turtan akkana geessanii an obboleettiin keessan nagaa guuturraafaa qaba nageenya na bukkee ture isin birallee haa jiraatu isiniin jechaati. Namoonni chaanala keenya faaraa taatan subscribe like gochuudhaan maatii keenyatti dabalama. Kan maatii koo turtan immoo hanga yoonaa yaadawwan garaagaraatiin na deeggaraa turtan galatoomaa galata guddaa na biraa qabdan isiniin jechuu jaaladha. Egaa viidiyoo darbe irratti baay'een keessanii isa jettee nuuf xumurii viidichi jechaa turtanii jechuudha. Anis waan jedhe isiniifin xumura jedhee waadaa galee jira. Yoo dheerate immoo wifiin koo badaa asirratti waan nu harkistu narraan deemu. Kanayyuu jechuudha biyaansi turtii sa'aatii 4-5 ture narraa deemaa ture. Egaa walumaa galatti waa'ee dheengadda irraa dubbadhetti baay'een keessan dhugaadha. Mudannoo kana nu mudatee jira eeyyanii sirriidha dhugaa kee jettee warra jettantu caala baay'een keessan hundi keessan walumaa galatti yaada isaan warra deeggartantu caala jechuun hin danda'ama. Kanaaf obboleewwan kiyyaa maaliif dhugaan isin jedha ani maaliif nam tokko jira miti waan hundumayyuu jechuudha. Step yookaas immoo bakka jira daangaa qaba maaliif waan daangaa darbe akka sanattis maqaa namoota ijoollee of jijjiiru biyyaa ba'anii maqaa ijoollee miskiina mataa gadi qabatanii hojjetanii walumaa galatti gala isaatitti jechuudha osoo maqaa isaanii yaamsisuu baanne osoo qixxuma ijoollee gola namaatii dhufan ijoollee biyya Arabaa shamarran biyya Arabaa dhugaan isin jedha. Tarii namoonni baay'een keessan beektan yoo ta'e miidiyaa kanarra wanta deddeemaa ture jechuudha ijoolleen biyya Arabaatii dhufte bultiif hin taatu maalan jedhan suni. Lakka kan kana arganiti kan kana waan guyyaadhaan argaa oolaniif namoota kaawwan mataa gadi qabatanii tooniyyuu jireenya isaanii boru jijjiiruudhaaf hojjetan immoo maqaa faadheessanii waan jedhutu naaf galeema yeroo dhiyoo keessatti jechuudha. Kanaaf gara viidiyoo kootti yoon darbu walumaa galatti jechuudha. Waa'ee mana yaalatetti na mudate kana irratti isiniif walumaa galatti akka ifa isiniif ta'utti irraasanii dubbadha. Maaltu na mudate waggaa 2 dura dhufeen ture gizeen dhufe sanatti mootuun hin beektanii namoonni abbaa manaa qabdan tarii deemtanii hojjechuudhaaf fedhii yoo qabaattanii deemtanii toonii qoricha dhalaa yookaas immoo kan dhala dhugu fudhachuu dandeessan jechuudha. Kanaaf akka kootti fudhee jiraanii ka ji'a 3 marfee ji'a 3 hin beektan yoo ta'e ijoollee baay'een rakkoo kana osoo hin beekin jechuudha baay'een isaanii kan rakkataa jiranii. Kanaaf ani fudheen deemee bakka ministeera isaatti akkuma dhufeeniin marfee sana kan ji'a 3ti. Kan waraannadhee turtiin anis tures immoo akkuma chaansii ji'a 3 dabarre jechuudha. Kanaaf gaafan gara biyya hambaatti yookaan immoo gara hojii kootti deebi'u ammas jechuudha. Achirraa ka'ee pireedii wanta jedhamu natti dhufne kuni waanuma safuus maal jedhe safuu dagattee waan jedhamu hin qabu asirratti dhugaa wanti walitti himnu jechuudha. Inni na mudate kun tarii ijoollee baay'ee mudachuu danda'a. Maaliif waan akkanaatirraa of eeggannoo cimaa akka isaan godhan waan an barbaadeefan dubbadhe malee wanti kun waan haasa'amu ta'eetii miti garuu mootu dirqama wanti kun barumsa qaba gadi fageessitanii walaaltan jechuudha. Kanaaf waggaa 2 amma achi turetti siqaayii argee miila koollee na dhidhiitessee bakka umarra gaafa humna ollate ta'u niititti himee mana yaala nageessitee isaanis yooma sana narratti beekanii maal jedhanii qoricha fudhatteerta. Qoricha dhala dhugu waan fudhatteefu dirqama hamma inni gizeensaa sun dhumutti kuni ixifii deebi'eetiin akkas gochuu danda'a. Tarii kan ji'a 3 fudhattee deebi ji'a 9 si adabuu danda'a inni immoo. Osuma dhala godhadhattee yaaddeeyyuu ji'a 9 akkasuma immoo waggaadhaa ol si adabuu danda'a. Jedhanii bakka homaa gochuu hin dandeenye yeroo sanaaf qoricha naa kennanii qoricha sana fudhee bakka akkanatti dhufuu tokko ta'e achumaan dhiisee bakka amman deebi'ee as dhufu kanatti waggaa 2 xumureen dhufee isaanii mana yaalaa dhaqeen gana yaalii geggeessaa waan jedhamu keessa kootti yaada qaba akkasumas immoo dhukkubni biraa waan na dhukkubeef doktoriitti himnaan garuu amma dhukkuba kee kanatu dursa waan ta'eef kana yaalami marfeen suniif kun immoo walirratti hin ta'u qoricha kana fixadhuu ka'eetii achi booda dhuftee yaalamta akka dhala argattu naan jedhe ishi jedheen gale
qoricha fudhataan ture qoricha kan dhukkuba kabiraa kan dhukkube isinitti meera kana dura jechuudha. Amma qoricha sana marfee walumaa gala gara marfee 20 waan ta'een fixee jechuudha. Sana fudhataa jira. Adeemsa keessa osuma dhufaa jiru amalli koo sanatti jijjiirame. Bakka gosa midhaanii bakka jira miti midhaan shunkurtii wantoonni adda addaa yoo natti ba'ee na jibbisiisuu qabe. Maal ta'ee tanan akkamittiin osoo hin pireediin natti hin dhufin deebi'ee waan kanan ta'a waan jedhutu keessi koo na shakkisiise. Dhufee turtii ji'a tokkoo fi torbee lamaa booda moo gara ji'a lamaatti qofin jirashu. Kaza deemee maalan ta'ee faarmaasii dhaqeetiniin fideetinii cheekaappii ofuma kooti manatti fincaanuma kan keessan cheekii gochuu dandeessan jechuudha. Yoo of shakkitan bakka wanti akka dadhabbii akkasuma nyaata isin jibbisiisu waan akkasii gaafa isinitti dhaga'amu mana yaalaa osoo hin taane faarmaasii dhaqxaniituma birrii 45 waan sun jechuudha. Bittanii dhuftanii yaalii gochuu hin dandeessan afuma keessanii jechuudha. Gaafa naqee fideedhu kan natti agarsiisu waan bira. Nanne yeroo sanatti na hees jira garuu immoo akkamitti osoo waggaa nama guutuu pireediin argin deebi'ee sonni mucaan garaatti naafuu danda'a waan jedhu gaafii natti ta'e walumaa galatti. Kaza uumaan dubbannee mana yaalaa deemee sirriitti marammaramee naan sirriidha mucaa garaa qabda naan jedha. Kanaaf walumaa galatti gaafanii adeemsa akkamittiin akka ta'e itti himu isaan illee raajeffatanii jiru. Garuu meeqoo ammallee deebitee altiraasaawundii kaatanaan jedhanii deebi'een ammas altiraasaawundii dhiyoo kana deemee gaafa raajii ka'ee maal jedhu noormaalidhuma wanti tokko wanti dogoggora qabus hin jiru. Seerumarra jira sirriidha mucaa ji'a 2 fi guyyaa 2 garaa qabdaa jedhan. Kaza gaafa isatti illee akka sanatti waan ta'e hunda isaa itti munni sirraa jeffate. Akkamitti osoo hin dhufin garuu wanta akkanaa kun chaansii dha'een namni qoricha baay'isanii fudhatanii waan akka kanaa kun darbee isaa mudachuu danda'a. Akkasumas immoo namoonni al tokkotti dhala 3-4 argataa jiran kun lakkuu 3-4 kan dahaa jiran kun wantoota kan kanarraan ka'eefadha. Maaliif isin amma fakkeenyaaf nam tokko jira ijoolleen sirma osoo hin dahin akkuma gaa'ela dhaabne qoricha sana fudhannu jechuudha. Rakkoo guddaa qaba. Dhugaa isin jedhaa akka dooktoriin anaaf naa himetti rakkoo guddaa qaba. Irraa of qusadhaa. Namni sirma dhala duraa osoo dhala tokko hin dahin akkuma gaa'ela dhaabdanii qoricha sanatti dhaxxanii amma buleetiin keenya kun koomentii ishee bal'aadha. Koomentii sana asirra isiniif hin kaa'a. Maal jedha koomentiin suni ergan gaa'ela godhadhee waggaa 7 amma yoo nagaru mucaa argachuu hin dandeenye. Kanaaf ishee yeroo sanatti gaa'ela ani wanti siif dhaamu buleetti koo akkuma gaa'ela godhattee sanaan dhaxxee fudhatteerta yoo ta'e wanti suni akkuma dooktoriin anaan jedhettu jechuudha. Tarii namni qoricha fudhachuu kan qabu tokkoffaa deessanii kaatanii da'umsa 2 booda fa'aa maaliif da'umsa adda fageeffachuudhaaf daawwis immoo hojjettanii tooniyyuu daa'ima duraa sana guddifachuudhaaf dhala olirraa fageessuuf fudhatama malee akkuma gaa'ela dhaabdanii deddeebitanii qoricha fudhattan taanaan baay'ee dhiibbaa qabaa naan jedhe. Kanaafuu obboleewwan kiyya namoonni akkas gootanii biyaansi dhugaanis hin jedha. Maaliif yoo isiniif hin danda'amu bakka haalli jireenyas baay'ee isinitti ulfaataa ta'e amma abbaa manaa keessa sammuu kee jirtanitti walii galtee uumatiini jechuudha. Maaliif walii galamee tooni haala saayinsiin jedhuuni yoo waan kamiyyuu akka sanatti fayyadamtanii isheenis miidhama keessa galuu dhiisuu dandeessi. Bakka walumaa galatti osoo qoricha fudhattee qorichi sun isin hin miidhin yeroo itti barbaaddan yookaan immoo bakka ga'uu barbaaddan sana geessanii immoo godhachuu hin dandeessan. Kana dooktorri kamiyyuu isin gorsa. Itti siiqxanii dooktora sirriitti gadi fageenya yoo gaafattanii isin gorsa waan kana jechuudha. Akkamitti naan jechuu dandeessanii. Kanaaf akka inni na gorsitti isiniif dubbadheenis jechuudha. Kanaaf ani amma isa biyya kana keessatti yaallame sun ta'an isaan achitti yaallame sana lammata ammallee itti deebitee akkanatti takataata'ee kanarraa hin fudhatta taanaan ala dhabuu dhiisuu dandeessan. Haalli ati dhala argachuun kee baay'ee gadi bu'aadha waan ta'eef deebitee hin fudhatiin qoricha sana naan jedhee jechuudha. Kanaaf amma haalli nan itti mudannoon na mudatee mee irraa nuuf hime warri jettanis akkasuma obboleettiin keenyas immoo waggaa 7 ergan gaa'ela dhaabee mucaa godhachuu hin dandeenye waan jetteef kana dooktoratti hiiqxee sirriitti haasofsiisuu qabda. Sirriitti jechuudha. Ijoollee baay'een kan biyya namaatii dhufan amma jechuudha. Dhugaan isin jedha. Maaliif kan taa'uu fi duufaa jira hin deema garaatti tafaa ammas hin deema nafaa hin deema. Rakkoodha kun sirriitti jechuudha rakkoo cimaadha.
Garuu immoo haala doktoriin jedheen sirriitti jechuudha. Hordoffii guddaa gaafa taasisanii ijoollee baay'eetu immoo dhala argataati jira jechuudha. Kanaaf namni immoo jireenya isaa keessatti dhala hin qabu jennaan jireenyi isaa sun immoo jechuudha hiikaa hin qabu akka kootti jechuudha. Jireenyi keessan suni dhala hin qabdan taanaan hiikaa hin qabu. Maaliif eenyuuf akka jiraattan hawwiin keessan maal akka ta'e bakka walumaa galatti waa'ee dhalaa kana jedhee irraa isiniif dubbachuu hin danda'u. Baay'een keessan hin beekta waan ta'eef. Kanaaf obboleewwan kiyya namoonni waan akkasii keessa jirtanii of eeggannoo godhaa. Biyaansi osoo dhala tokko hin dahin warri takataatanii walitti fuftanii qoricha sana fudhattan hin fudhatinaa. Dhugaa hin fudhatinaa. Baay'ee miidhaa guddaa isinirraan ka'a. Ani jechuudha amma biyya namaa san keessa jirutti qaama koo hammam akka namni na jijjiire keessa darbee harki illee jechuudha. Harki kun illee na bobbokokee jechuudha. Miila qabee amma baqa walumaa galatti. Maal ta'a deebi'ee wanti sun hin ba'u yoo ta'e mee hin beektan ijoolleen shamarranii jechuudha. Ji'aan iyyuu hammam akka dhiphannu gaafa dhufu jechuudha. Garuu immoo gaafa dhufu dhiisee sirma taa'u keessa keessanitti deebi'ee bashitaa akkamii akka inni uumaa deemu. Miidhaa akkamii akka inni isinirraan gahaa deemu battaluma sanatti isiniif ta'a taanaan deemtanii tooni kallattii kamiinuu jiraadhaa eessayyuu jiraadhaa dooktoratti hiiktanii haasofsiisuu gaafachuun dirqama. Maaliif waan rabbii gaditti waan dooktorri isin ajaju yoo seeraan itti fayyadamtan waan san keessaa bilisa bahuu dandeessa waan ta'eef jechuudha. Kanaaf obboleewwan kiyyaa kana fakkaataa obboleettii kiyya waaqayyo si haa gargaaru in argatta ammas rabbi ilmoo sin dhoowwatiin rabbi dachaadhaan haga achi bakka humna kooti ol ta'e naga ejjettutti waaqayyo si haa kennu waan biraa uumaa hin jedhu nama kamiyyuu dhala hin dhoowwatiin rabbiin. Inna amma sii danda'ametti deemiti akka nama sin jedhetti ogeessa fayyaa haasofsiisii sirriitti waan inni sin jedhe hordoffii godhi rabbiin siif kenna jechuudha. Waaqayyo immoo kanuma keessa oolchee waan tokko sababa godhatee tooniyyuu siif kennuu danda'a jechuudha. Silas nuti kan doktora bira dhannee qoricha barbaadnuuf sababa godhee waaqayyo karaa ittiin nu oolchuu danda'u. Karaa ittiin waan yaadne sana argachuu dandeenyudha malee walumaa galatti kan ilmoo namaaf kennu rabbiidha. Rabbi siniif haa kennu sin dhoowwatiin sinin jedha. Egaa kana fakkaata kanarratti immoo gaafii yoo qabaattan ammallee komentii jalatti naa barreessaa rakkoo qabu maal akkan irraa hubadhe maaliif keessattis gadi bu'ii fageenyaan zirzirii isaa kana jedhe akka doktorri si gorsettis nuti yoo jettan rakkoo tokko qabu ani isiniif himaa kuni waan qaanii hin qabne namallee saalfachiisu wanti karaa ilmoodhanii beekan akka kootti namni itti saalfattan jiraattan taanaan rakkoo qabu bira darbaa. Nagaan naaf tura baay'een isin jaalladha baay'een isin kabajaa turtii gaarii isin jedha hanga viidiyoo biraa walitti deemnutti turtii gaarii.